Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota Afnaan Orotoob. Afnaan Orotoob arraan tana gaa qophii ammaasis piraankii addaa isiniif qabattee dhiyaachuu deemti. Ammaan tana gaa kunoo akkuma agartanii Raahel naaf bilbiltee maal naan jette dhufuttiin jira marruu raayin marruu raayin marachuu fadhaa naan jette maali maqaan marruu raayin viidiyoo marachuu fadhaa naan jette. Ragaa piraankii addaatiin irratti dalaguu deema. Piraankiin kiyya gaaffii qophiin tiyya ta'anaa dhufu akkuma itti fuftee jirti. Piraankiin kiyya haaraan tanaa maal ja'a? Raahel jaarsa kiyya akka ganaa mana kiyya hin dhufne mana kiyya hin dhufin ganaa mana kiyya hin dhuftu mana kiyya hin dhufin siin jeen jaani. Deebi ammaa soo yoo ka isa jala isii jala deemtu taate takki immoo maqaa isii kaaste takki immoo bilbila isiitu yoo si dawwalte jalaa kaaste atillee wajjin baataa naan jeen jaani arraan booddii mana kiyya akkan dhufne je'ee naan jeen jaan gisee isin dhufte akkas jeetiin piraankii adda irra dalaguu deema gaara piraankiin kiyya gaa piraankiin kiyya akkuma itti fufee jira. Raahel arraan tana siif qophaa'ee kun akkuma agartan kana kaameeraa dhokeessadheetiin jira. Kaameeraa bakka boombii dhoosittuun dhokeesse akka ajaa'ibaatti jechuudha bakka namoonni nagarree piraankii kana akka ajaa'ibaatti irra dalaguun qaba naaf milkaa'uu qabaan isiniin jaa. Maaliif yoo keettan taate piraankiin kun irratti dalagamuu qaba irratti dalagamuu qaba coollatti. Egaa kunoo akkuma agartan namaana tura. Ayyaan akka mana sassinee tan bar mana sana immoo hin jirtu achiinaan kana dhaye. Maal si goota kophaa kee? Laa akkanumatti hin taa'u jira barraa'ee. Akkamatti hin taa'utti jira. Ee barraa iddoo barra dhageenye. Diddibattee teecha moo har'a? Barra viidiyoo waraabbadha jedhee tinan dhufe. Viidiyoo maali? Viidiyoo asitti ijoolleedha qacaree asitti waraabbadha jedhee dhufe. Ee chamarru. Ee gisee naa bilbilte saniin bar. Gisee naa bilbiltee inni dhufa naan jette san. Ee Gisee saniin anis viidiyoo tokkaan achumaanuu mara jeetiin gadiin ba'uu deema. Gadiin ba'uu deema taanaan akka diddibattee taa'u jira gattaaf naannee. Eessa dhaquuf gadi deemuufi? Ee gadiin ba'uu deema. Silaani barri viidiyoo waraabbadha jedhee tinan ijoolleerraa maruu irraa tokko duraan beellama qabna maruu irraa. Viidiyoo Raahel maal isaati viidiyoon kan dhumatu? Maali ayyaan ani yuutuubar barkee hin dhumatu nama ajaa'ibdaa kee akkamitti hin dhumanne kiyya kan dhumatuuf. Viidiyoo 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 jechaatuma Raahel maali? Mana keenya malee viidiyoo barachuu beektu? Ayyaan maal taate? Akka maal taate maal? Yaa jechuun aartii addaa wayii agarsiisa harka maal taate? Aarii qabdaa? Maruu dhawwan labdan moo maali? Leesh jaarsa yaa ijoollee baya Raahel dhugaa beekaa? Dhugaa barbaadde yaa Raahel saffaa naan jee. Yaa Raahel dhiyoo sana hundaan jaarsa kiyya si jechaa wajji wal loluun ni jira tamaa. Indi anaa jecha moo? Ee si jecha. Sababa maaliitiin? Sababa maaliitiin naan jettu sanuun qaanfattu. Raahel jaarsi kiyya si jechaa bulchiin tiyya diigamu jirti ayaa. Kama mana kana hin dhufnee jee Raahel. Mana Baay'ee kiyya akka hin salphaadha. dhufnee. Aadi baay'ee salphaadha manni kan rabbii ta'ani manni maliyaa namatti illee maal akkana hojii wanna nama aarsu maal qabare. Ee Raambootti mana kiyya dhufini Raahel yoo Raambootti maqaa ishee kaaste takka immoo bilbila ishiitu jalaa kaaste maatillee isii wajjin mana haraabaa kanaan geessa kuwa. Maaltu badee egaa? Arguma ishiitu hin barbaadu jee. Bakka Sababni isaa maali inni qoy sababa isaa maleedha? inni gaafattaree sababa isaa bilbilte maatti hin beeku. Bilbili kaan itti bilbili haa dhufu sababa isaa ammoo hin barbaada. Innaa mana kiyya gaafattaare. Eessatti gaafa mana kiyyatti yaamee gaafadha? Gaafa san jaarsa kiyya narraa fudhatta jechuudha fi mana kiyyatti kaa yaamee gaafadha. Maal jechuudha akkana jechuudha? Raahel ammas hin jee narraa mana kiyyaa kee narraa bahi. Mana kiyyaa bahi. Ee Sababa isaa dubbee akkamitti akka keetti ba'an? Raahel jaarsi kiyya isiin dubbisiin naan jee khalaas. Hin dubbisiin sababni isaa maali? Mucoon yellee harkaan hin qabatin. Mucoon harkaan hin qabatin. Mucayyoon duudhaa giiftii kiyya irraa ta'e mucoo irraa. Ajaa qabdan isinumti baha malee mucayyoo irraa. Waan mucayyoo gidduu kana dakkalu maaltu qaba? Mucayyoo maaltu seensise gidduu kana? Raahel Raahel an jaarsi kiyya amma yoo asitti si dhufe nan dhiisu ani. Yaa dhufu kaa isuma egaa hin bahu yisirmaa aduu. Raahel akka narraa bee mana kiyya. sodaata. Mana abbaa keetiitu nan dhaqa. Innaa bulchiin tiyyaa diigamtu irra si jecha. Maal akka ta'e diigamti yoo duraan kaasii diiguu barbaade itti ta'uu barbaade ijaarsa kee qabu wallaalte diigamuusa malee sababa Raahel maaliif Haa diigamu? mana kiyyatti akkana akkanatti jeeni kanarraa bahi. Ayyaa maal taate dhuguma Kiyyarraa. saafataa jirtamu. Maal saafataa? Hin bahu iyyuu. Kanarraa ba'e Raahel. Kanarraa ba'e. Hin bahu iyyuu dhugaa hin bahu. Ay namaa didda. Hin bahu. Ani immoo sirumaa akkuma namaatu mana ciisichaa seeneetiin na shaantaa kiyyaa achi godhadhee dhufa namuma sisee. Leesh maal taate tana kana godhate? Maaltu bade? Bakka jaarsi kiyya yoo jiru si barbaadu si wajjin dubbachuu. Dubbachuu sababa isaa fidi yaa dhufuun na haasofsiisu jaarsa kee fidite. Jaarsi kiyya irraa galata qabdaa? Telefoona kiyya mana sanii fideete na deem shaantaa mana sanii naa fidi deemta. Deem firadhoo barbaadde narraa bayani. Eechattan ba'a. Bahi mana kiyya irraa. Maali sababni nani ba'uuf? Hin beeku siif bahi narraa Hin yaa beeku. bahi narraa ee. Jaarsi kiyya yoo si argee sin dhiisu asitti annallee hin dhiisu. Muciyyooti muciyyooti yaa jaalanna gasuu barbaada. Sisiyaatu ana raahee ana raahee sisiyaatu mana barbaada. Ani mana Mati kee afnaan. Fayyaan qabdu yaayo. Lees dura ka dura dhufeetan viidiyoo waraabadhoo jiru maaliif na yaamte ree? Innaa tana sitti himuu fireeti bilbilaan sitti himaa jaarsi kiyya akka hin dhufne siin jee jee. Jaarsi kiyya hin dhufin jee yookiin ani immoo har'a biizii dha. Dubbii gabaabaa kanaatti yoo ati sababa goote akka wanti sun hin ta'in Yaa Raahel bakka amma jaarsi kiyya irraan booddee Raahel illee hin dubbisin maqaa isiitti illee hin kaasin anillee hin gabba'uuf hin deema wayin bifu deema muciyyoo siyyaa fi ayyo kan irraa deema. Bakka jaarsi kiyya yoo dhufe asitti naas hin dhiisu sillee hin dhiisu waan jette siin beeka. sirreen dhiisu deemiti irratti bilbilii maal akkan jedhe maal takka badee amma dhaga'uu qaba. Yoo kana hin dhagahin dubba'u naatu natumaa si haatumatu. Andee kanarraa ka'e narraa deemiif. Ani bakka narraa deemu jaarsi kiyya hin dhiisu hoggaa dhufe bakka deemu. Ayyaa maaltu badee seera Waan na badee hin beeku ani. Utaalini seera naasee kan mana kiyyattee utaaluti seerri si gaafata. Kanaaf seeran taa'iti akka ilmoo namaatitti adabaan natti haasa'e maaltu bade? Bakka jaarsi kiyya waan jee arraan booddee erga guyyaa haflaa mana kana godhatteerraa eegalee anuma na xamadee jira jaarsi kiyyaan. Asuma si xamadee Eh. dura na yaabsiise. Maaliifi dubartii akkasitti Raahel walitti guurtee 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 mana hunda maaliif akkas gootanii naan jee. Raahel arraan booddee mana kana akka hin dhufnee naan jee. Maktaba jalaa ixaan waan hunda wannoon asirrinii fi wannoon jiggannan naqame hundi bahuu didee. Halkan guutuu najjafaa bulee kan dafa Bakka ati as deemtee achi gad deemtee gad taa'an olin koo gad deemte. Hayya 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 sirna bahuu fani. Eessatti bari kaa isuma eegaan maruu hin taatu. Balbala gubbaarraa si cufee deema. Ee cufee deem maal hattuudhaan jechaan nagaa waan ta'e sasuma ta'a. Maal manaa si fuudhes akkuma kiyya kuti manni cufaadha bar mana arabaatti kana baadhee baamu maal manaa si fuudha. Maal irraa godhatan? Ni Raahel kanarraa deem bakka. Ayyaa na tumi na tumi na tumi maal? Leeshiisituma mana kiyyatti. Kaa na tumi malee maal sobe? Haa ati maa mana namaa didda. Maaltu na beeksisa mana namaa maal madoo shan harkaa qabu maa mana mana Bakka keetii? deem ree diigiin jee maaliif itti diddaa Maal jee. jecha hartaan nan galle bar ati ani na ajaa'ibdu nadhoon biyya kanaa jaarsa keessa na duu qabate dura jaarsa keessa ni. Ayyaa maal taate rakkina isaanitti himtu ati qoy dura mee tasgabbaayi. Rakkina asitti hima. Har'a garuu waan see ta'e keessa obsa yeroo duraatiif obsa baay'ee godhachuun kiyya yeroo duraatiif si ajaa'iba. Akkam Eegaa waan ani hin beekne tokko namni lafaa ka'ee akkasee. Ee obsaaf kabaja sii kenne kana akkasumatti fudhadhu mana keetti na kabaji si kabajaa rakkoo jiru himadhu. Rakkoon jirtu jaarsi kiyya Raahel si biratti arguu hin barbaadu. Maaltu bade? Lammaffammoo mana kiyya akka hin dhufne. Sadaffammoo isumaa si isii dubbisuu si erga atillee mana kanaa baataa. Kanaaf Wanni bade si himu wanni bade ati waan jette maaltu si beeka waan goote maaltu si Ani beeka. waas hin jenne Guyyaa guyyaa hin dubbanne. Eh. Kana dhibbaan dhibbatti ofitti amana. Eh. Rakkoo biraa qabaatti himachuu dandeechi. Garuu maal salaamaa tamaam itti misatti nan bilbilaafi. Ayyaa maal taate? Naqabi. Dhugaa piraankii akkanaan barbaada. Piraankii akkanaa lammata namni takka akka piraankii narratti hojjetu hin barbaadu. Omaa dhiifama siin godhu dhugaa. Piraankii akkanaa. ليش حرام ولا برانك برانك Piraankii piraankii akkanaa dhiisi. شوفي شوفي قصي ترى قصي دبي سامنا هيا راهي Ani piraankii akkanaa narraa dhaba. Laayyaan piraankii akkanaa dhiifama siin godhu. Ahaa si Jaarsa yaadachiisa jaarsa si yaadachiisa. Gaafa safwaan wanni na godhe maaliif piraankii na goote? Isaan isaan duraati piraankii na goonan piraankii si godhe piraankii nan godhe maaliif nani dhalaadha waan ta'eef of shakkaa deema anuyyuu mana namaa waan isin natti bilbiltanii manni keenya rakkoon qabu kottu jettee baay'ee galatoomu garuu piraankii akkanaa oduu si jaaladhu piraankii akkanaa narratti hin dalagin isin barbaachisaa dhiifama siin godhe hordoftoota afnaan Sagantaa viidiyoo waraabuun qaba. Dhufaan jira kanaaf egaa. Nama godhee fi ayyaa jechuun miskiinaa baay'een jaaladha. Homaa jechuun wasi piraankiin garuu dhugaan isin jedha. Piraankiin har'aa kuni kiiloo 10 gadi na buuse. Har'a ammaan asirra burtukaana wanta kana buusu ammaan siida. Kiiloo ammaan siida. Hordoftoota fi kabajamtoota afaan horatu piraankii xiyyaa fi anaa dhufuun akkuma itti fufee jira. Viidiyoo maruu irraa baradhe jechaa dhuftee nan bilbiltee piraankii adda irra qopheesse. Kara viidiyoo keetii qaxxaamurii siin jaa.